Nageenya jaalalli haraarra waaqayyoon kabaayyachu kabajamtoota jaallatamtoota hordoftoota akka jalatti argamtan marti keessan iyyuu akkam jirtu annagaa kooti jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiru immoo darbee simbirarreen akka jiraatu waaqayyo gooftarraa habdiin qabasiniin jechuun jaaladha. Egaa warri nagaa ammaatitti like subscribe gochuudhaan commentii irratti illee jabaadhu waan gaarii hojjechaa jirta itti fufi jettanii jajjabeessaa jirtan marti keessan iyyuu galatoomaa isiniin jechuun jaaladha itti fufuudhaan baga geessan ayyaana gooftaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baga geessanii kan bara naannoo geemmoo bara giriitiin irreen nu aga'u iddoo jirraa fi haala jiru irratti isiniin jechuun jaaladha. Akkasuma ijoolleen qimamii madaamii taatan immoo bara kanaatitti dabalatanii bara deebi'aatti immoo nama biyya ofiitti galee biyya keenyatti dabarsu waaqayyo gooftaan nu gargaaru isiniin jechuun jaaladha. Egaa qilleenoo dhufee bara deebi'aa jennaa ximqannoo dhufee bara deebi'aa jennaa faasikaan dhufee bara deebi'aa jennaa. Ani garuu akka kootiitti maaliif akka ta'e hin beeku naa guutaan jiru isiniin jechuun jaaladha. Ximqata faasigaatti hin jira faasigaan qaammeen qoxaata keessatti hin jira. Odumaan akkas jedhu akkasuma jedhu hundi isaatiiyyuu numa dhufa numa darbaa isiniin jechuun jaaladha. Egaa wannumti hundumtiyyuu gaarummaadhaa fi waaqayyo guyyaa fedhaa fi heeyyama isaa gallee maatii keenya wajjin biyya keenya keessatti ni kabajna ni dabarsina jedhee waaqayyo gooftarraa habdiin qaba isiniin jechuun jaaladha. Bakkuma jirtanitti ayyaana gaarii hundi keenya biyyoo haa ta'u fayyaa nagaa keenya yoo qabanne wanti hin dabarran jiru wanti hundinuyyuu ni darbaa gallee biyya keenyatti maatii keenya wajjin ni dabarsina isiniin jechuun jaaladha. Egaa jajjabaadha nagaa fayyaa naaf taa'e laayikii san immoo narraaffatinaa sabiskiraabiinis maaliif biyyoon asii gadee gaddeemaa jira maaliif akka ta'e hin beeku garuu biyyoo kanuma koo kaasamoo kan nama hundaa kaasaa jira dhugaa biyyoo baay'ee narraa kaasaa jira laayik naa godhaa sheer naa godhaa isiniin jechuun jaaladha. Warri gootan immoo iyyuu galeetuma hin daganne eebbifamaa jiraadha. Xiqqaa shantama narra ciise yoo nan hojjenne ala nan salame si ofiin hin jedhu isa dhiiraa illee hin salee hin jedhu namaan keenya 0 daqiiqa 40 yookiin immoo daqiiqa 30 yoo inni walqunnamtii saalaa irra taa'ee hin salle hin salame malee hin salle hanga jecha kan sarara jala muraa fudhaa natu isin hin jedhu. Tagabbemo sinuma unda keessaniif safuun intalli Oromoo tokko afaan Oromoo osoo dubbattu Oromoon safuu qaba aadaa qaba duudhaa qaba jechuudha. Kana warra akkamitti guddise akkamittiin guddattee immoo miidiyaa irra baatee akkana jechuudha. Maaliif hanga daqiiqaa 30 yoo eenyu araanarra deebi'us akkuma viidiyoo dhageessanidha jechuudha. Maaliif maal ta'aa jira namni bara kana bakka shuuti seexanni kanarra bulee afur amaan kan madfasin irra bulee malee namni fayyaa qabu hin jiru. Miidiyaa irra baanii tokkana jechuun maal jechuudha. Yaa waaqayyo ati bara nagaanuu fi bara kana nurra dabarsin jechaa jiraanii indee maaliif dubartiin ofii keenyanii of sattaraa malee ofii keenyaaf of kabajuu qabna ko namni akkanaan iyyuu kabaja argachaa hin jirru takka qaama qullaa kaastanii argitu takka kiyyaadhaan takka immoo wannumti isin hin goone iyyuu hin jiru addunyaa kanarratti amma immoo jettanii baatanii irra daqiiqaa 30 yoo eenyuun taane inni dhiiraa miti. Ara safuudhaa afaan keechanii fi afaan keechan lagadhaa waan dubbattanii fi waan hin dubbanne adda baafasa bara dura isaa jechuudha miidiyaa irra baatanii dubbachuudhaan duratti. Indee fooliif laayikiidha jettanii maali wanta gaarii dubbattanii wanta gaarii hojjettanii wanta gaariidhaan yoo eenyu ta'e bara jireenya keessanii waan gaarii hojii gaarummaa hojjettanii waan gaarii dubbattaniitu yoo fooloo argattan laayikii argattan isiniif hin ta'u egiddii baqqaashuu wanta asqayyaamii wanta safuurraa ba'e wanta duudharraa ba'e yoo dubbatame malee isiniif hin ta'u guddachuu hin dandeessanii fammasuu hin dandeessanii wanta gaarii dubbattaniitu jechuudha. Indee aadaan Oromoo duudhaan Oromoo aadaa intalli safuu cabsitee eenyu jettan akka aartii hojjechuu yoo barbaadde waan gaariidhaan aartiin hojjettanii aartii wantoota baay'ee jira. Indee maal jechuudha kana jechuun ani lakkii garam deemaa jirra garuu anumaaf naa galuu dide moo yaa saba koo sinuma hundumaaf iyyuu sinii galuu dide ani waaqa koo dhugaa waaqa oda tiktookiin kun duraa cufame biyyi salaamii argataayyuu dubartoonni asirra ba'anii maraatanii ara taragaaggaa malee machfasii eenyu bakka ragaa jedha gisuma ragaa jettanii taragaaggaatan gaariidha. Arraka asirra baatanii waa tokko dubbachuu miti laayikii isheerraa fooloo isheerraa ilaaltaniitu jechuudha. Boruun dhaaltu miti inni heerumta dhaabbattee naftu mana godhatta. Dhiira mooyyuu ati akkana jecha dhiira isa kamtu mooyyuu dhufee si wajjin jiraata. Ishi jiraata. Viidiyoon kun inni ol kaawwama hin badu.
dhalli keen arga dhala keetitti darba jechuudha wanti miidiyaa abadan waan gaarii ogootes gaarummaan kee turee buleetu ba'a isa waggaa 10 isa waggaa 12 maaf hin ta'in amma amaan gootes immoo hojiin hojjette waan facaaste ammatta waan ta'eef akkanumatti hin ta'a. Borun dhala godhatta dhalli kee gaafa viidiyoo kana arge maal sin jedha haati koo kan akkanaati sin jedha ara sheemaay waan gootaniif waan hin goone dura isaa adda baasa bakka sammuu keessa maaliif kireet godha aktiivitaa maaloon dubbadde maaloon dhiisedha isa kamtu safuu cabse isa kamtu safuun cabsen akkan tala oromootitti afaan oromoo dubbachaa ara gisee tokko akkaafiyyuu ani zeeganan jajjarradha jira namoonni tokko gisee kana laaltanii afaan keessan dubbachaa safuu keessa duudhaa keessa ba'anii gisee kanattiin akkana ta'anii waaqayyo gooftanuu baraaru inni laphee cabde nuuf haa kennu laphee daabiloosin seexanaan bitamee jechoota hamaa akka dubbannuuf gochoota hamaa akka hojjennu akka raawwannuuf waaqayyo diinni nu taasisaa jiru waaqayyo gooftan irraa nu haa eegu nu haa baraaru nu haa tiksu ani garuu hin beeku dhugaa waaqa namni akka koo viidiyoo eenyudhuma bakka tiiktookidhuma daaduu siqiqqe jedhee keessa galuudhumaa fi eenyu jedhu jira laatamoo anuma qofadha. Batalay dhiirra doo dubbate dhiirra irraa bareeda. Rakkoo miti dhiirri waan barbaade hojjete dhiira irraa hin bareeda. Garuu immoo dubartii taatan irraa safuu beekaa yaa saba koo safuu beekai namoota akkana osoo adabbiin tokko rimijjaan tokko irratti fudhatamee baay'ee gaariidhaan akka kootitti maaliif namoota akkana godhanii gocha akkana raawwatan kana dhaqanii koomantiitti barreessanii sirii isaatiyyuu sheeriin kan isaaniitu caala namoota waan gaarii hojjetanii fi sheeriin ta'u waan ta'eef iyyuu isiniin jechuun jaaladha. Isin immoo warreen akkana ta'aa jirtan kuni borduubni koo maalan ta'aa jedhaayi ishii har'aa bichaa ilaalinaayi maaliif akkuma har'a ishii gizee tokko namatti tolee jiraatu gizee tokko namatti toluu dhiisuu danda'a. Isin immoo har'a sanitti tolee findaataa taatanii kan teessan mana namaati waayifaan kan namaati waan ta'eef iyyuu arganne jettanii akkuma barbaaddanitti ittiin fayyadaminaa. Miidiyaa abbaan itti fayyadame miidiyaan bu'aa qaba itti fayyadama hojii gaarummaadhaaf waan gaarii hojjechuudhaaf itti fayyadamaa jechoota akkanaa qoshaashaa ta'ee seerarraa safuurraa aadarraa ba'eetoo eenyu ta'e kana akkanan ta'in asiniin jechuun jaaladha. Warreen akkana ta'aa jirtanis immoo waaqayyo gooftaan laphee cabdasanii haa dabarsu rabbi bara kana nurraa haa dabarsu jenna isa bichaadha wanta hundayyuu kan danda'u isaaf kan dadhabamu hin jiru waan ta'eef iyyuu isiniin jechuun jaaladha. Hordoftoota fi kabajamtoota jaalatamtoota sarkaaleen jalatti argamtan marti keessaniyyuu egaa warreen agaammatti immoo ilaa gochaan jajjabeessaa turtan galatoomaa isiniin jechuun jaaladha. Ani kanan jedha akka yaada kootti adabbiin tarkaanfiin odoo irratti fudhatamin jira gama kiyyaani. Viidiyoo biraatiin immoo hanga deebinee walitti